jaalallikin jaalala naqabe jechuu kana yookaan jettaan taasii baha Youtube malee dancaraan sobu asuma dhiisin eessayyuu naqu isin geeta keessa wallaaltammoo kan tarriyaanaaf maal qorichamoo Usaaf qabuutii tuna miidhanii malee umriidhaan si jaalu'anii kan jaarsaa ta'uu keessan jibbitaan jira ijoollummaan waan tirraanfattaan Atina jedhin isimmaa jetta waan dullume sitti fakkaatan Dulloomuu keessan maa wallaaltanii torbaatama ta'a umriin keessanii Duraan umrii koo yoomna gaafatte kan si gaafadhe ture kan jette erganaa guutte isaan ayyaadu tullumaan kaasee dhaaniin barbaadu Dugdanaan guutte tullume jette anuu siin guuta kanaatti jette akka eebba koo sirriitti argattu garuu si waamu jabiinaa kottu isin cimaadhaa jaarsaaf shalaa hin irraanfannee ammas jaalala Eka kuusaankee kunna jaalala egaa shaggee koomse fuddeen galaa qabeenya keessaan kan mana falaa na ballatteessaa na guddaa galaa mormii keessan kun garuu dhiifama yeroo haasoftaan maal ta'ee rooma inni haa ta'uu kan jedhuwani hundanaa gunnaan ani keessanii yeroon fedhii keessan guutuwani dugdanaa kutte maanaan jettanii akka dadhabdan yoo beektan kana keessan dulluma nan komatina ta'us gaaffii koona gunnaan dura isin jaalachuuf yaada fuulduraa Erga jaalallin sirraana qabe hundaan si guutaa ammaalan dhabe waadaanaaf galtaan maaliif maaluma akkan gammaduuf meenatti hima Gurriyyaa sammuu meeqa sitti himu ammas na dhaga'i kan sitti himu Birrii sanduuqaa horii gurguddaa suma bakkeenaa kan dhaalu hunda manni koo guutuudha kan wajjin galla tarii yoon du'eessi sumatu dhaala Meenatti himee maali mallisaa yeroo si argu nagaan tarsaa isuma waadaanaaf galtaan kana harkaan nan galchiin homaan ta'inaa wanti afaanii shakkii nabu waraqaatumaa kan abdii qabu nama latteessaa kan jettaan amma jaalalli keessaan na qabuuf deema waa irraanfadhee qalbii tanaa mee isin ijoollee qabduu manaa Ollaa koo ijoollee baay'ee qabu sagal malee homaa hin qabu nan badee maaliin ta'uwani osoo hin da'iin haara salganii Sanyiin gaariidhaan yeroo baay'attu ati naadeenyaan fudhannaa guutu annamaa guddaa natti fakkaataan edaa salphataa akkanaatise Edana beeraa kaatee dhaahatte harkaa si dhiibnaan salphaanaan jette ijoollee sagal mana keessanii duraanuu isin salphina abbataan Silaas maalan jedhamaan akkee dhufe ita koo malee si wajjin kufe mana na bahaa ulfina namaa yoo diddaan qabeen isin sukkuma Ana biyya korratti na kukkutu erbeen akka kee anan sukkutu Ana goota bara xaaliyaanii kan akka senyoor dhugolliire kaaraatti amma dhufe morma kute yeroo laga dheedheessaa keessa buusu sana kan argine isin argeera Eeyyee kan akka senyoor kokonaare gizaachoo baafaa kulloo jedhee itichoo tokko laga soor keessa buuse naacha nyaachisu sana guyyaan isaallee kamisa galgala gaafa sadas na argitiin taphatu eeyyee sirriitti isin argeera Señora Lina ke jaalala kan jedhamtu lakkisheen argine attamitti naan argin
Laga gibee keessattuu qarshii qabee tokko dhungadhee kabalee yeroon gadhiisu sana baga hin argin. Maal yoo sin argin? Kan sirra ga'eetu sirra ga'a. Akkam? Dhageessa dhiisinii darbeera. Amma ati ana goota akkanaa akkamitti na sukkubuu barbaadda? Lakki seera lammata sin